Dani seganta kenya hordo fajirtan hundungtu nagang kenya bakajirtanutti isinakakkam akamultan guyana ra jimata adolesa sodoma barakuma lamafi digdami tokko akala kopsa topia timmo adolesa digdami sadi barakuma lamafi kudasadi kesumi sanke sanarra an bafkadu murodati bakatoni ertra etiopia kesa kubatani jiran ajje chafi mida mora bakatota isatigrai kesa jiruratti rawata majira jirani balale fachudan Wajira dhaaba mootummoota gamtoomanii isa dhimma baqattootaa irratti hojjetu UNHCR fuulletti Finfinnee keessatti mormii dhageessisaniiru. Kanaan dura dorgommii olompiikii irratti meedaaliyaa warqii lama kan injifattee fi amma Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa pirezidaantummaadhaan kan hoggantu Atileet Daraartuu Tulluu akkasumas ispoortii taekwondootiin yeroo jalqabaatiif Itoophiyaa bakka bu'ee Atileetiin dorgome Salamoon Tufaa olompiikii baranaa irratti waan jedhan qabu. Kanneenii fi qophiiwwan biroo qabnaa nu wajjiniin tura. Prodiyuusariin tamsaasaa irraa Daan Biraawun. Tamsaasaa interneetii fi miidiyaa hawaasaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduu irraa kan isin dhiyeessitu Jaalannee Gammadaati. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduu narraaf qabnu kunuun. Wal dorgommii olompikaa kan Jaapaan keessatti jimaatarraa gaggeeffameen atileet Salamoon Baaregaa fiigicha meetira 10,000 badhaasa meedaalaa warqee kan jalqabaa Itoophiyaaf argamsiisee jira. Salamoon fiigichi kun xumuramuuf meetira muraasni lafa hafeetti iddoo duraa qabachuun daqiiqaa 27 sekendii 43 fi maayikiroo sekendii 22 injifate. Itti aanee galuun meedaala meetii kan argate lammii Ugaandaa Jooshuwaa Cheptegei yoo ta'u meedaala naasaa ammoo lammii Ugaandaa Kabiraa Jaakob Kaablimootuutu argate. Atileetiin Itoophiyaa Barihuu Aragaawii Arfaffaa Yoomiif qajeelchaa dabalatee immoo lammiiwwan Afrikaa kanneen biroon hanga sadarkaa 10 injifatanii jiru. Fiigicha meetira 5,000 kan dubartootaa gaggeeffameen atileetonni Itoophiyaa Sanbaree Tafarii Jigaayyoo Taayyee fi Gudaaf Tsaggaayee injifachuun dorgommii marsaattaanuuf darbanii jiru. Dorgommii daakaa bishaanii har'a gaggeeffame irratti Itoophiyaan kan hirmaatte yoo ta'u Abdul Malik Toofiq Mukhtar garee ramaddii isaarraa jahaffaa ta'uudhaan dorgommii marsaattaanuuf hin darbin hafeera. Kamisa kaleessaa fiigicha waan irra utaalan of keessaa qabu kan meetira 3,000 lammeechaa girmaa injifachuun marsaattaanuuf darbee jira. Dorgommii wal fakkaataa ramaddii kabiraa irratti immoo atileet Geetinnat Waalee lammaffaa ta'uun injifatee marsaa xumuraaf darbee jira. Fiigicha meetira 800 Habtaam Alamuu ramaddii isheerraa lammaffaa ba'uun marsaattaanuuf dabartee jirti. Dhimmootii gargaarsa dhala namaa fi gargaarsa hatattamaaf qindeessuudhaaf itti aanaa barreessaa duree kan tokkummaa mootummootaa Maartin Giriffis imaltuu guyyaa 6 har'a Itoophiyaa keessatti jalqabuu isaanii tokkummaa mootummootaa har'a beeksisee jira. Maartin akka jedhanitti qooda haaraa qabaataniin imaltuu ifatti gaggeessan kan duraa gara Itoophiyaatti ta'uun anaaf barbaachisaadha jedhan. Sababiin isaas walitti bu'iinsa hidhannoo Tigraayii fi Beneshaangul keessaa akkasumas walitti bu'iinsa gosootaa kan bulchiisa naannoo Afaar Somaalee ummattoota Itoophiyaa gama kibbaa keessaa gama biraan immoo caama bulchiisa naannoo Somaalee Oromiyaa fi Afaar keessaan kan ka'e gargaarsi dhala namaa barbaadamu dabaluu isaan jedhan. Rakkoo rifaasisaa kun balaa lolaa bishaanii weerara hawaannisa gammoojjii dhabamuu wabii nyaataa hamaa fi weerara dhukkuba COVID-19 dabalata ta'uu isaa dubbatan. Daawwannaa gaggeessan kanaan aangoota mootummaa kan sadarkaa olaanaa fi bakka bu'oota hawaasa gargaarsa dhala namaaf ajjoomtoota gargaarsaa waliin wal argu jedhamee eegama. Guutummaa Itoophiyaa keessatti deebii gargaarsa dhala namaa kennamu kan ilaaleen marii ijaaraa ta'e akka gaggeeffamu nan abdadhaa jedhaniiru. Siviilota walitti bu'iinsa gaggeeffameen miidhaman akkasumas rakkoo hojjetoota gargaarsa dhala namaarra ga'u arguuf jecha Tigraayitti maluuf karoora akka qaban ibsanii jiru. Kana malees aangoota bulchiisa naannoo Amaaraa waliin magaalaa Baahir Daar keessatti wal arguuf karoora akka qabanis ibsamee jira. Sibiilota sababa walitti bu'iinsaan kan ka'e manaaf qe'oo fi irraa godaanan gargaaruuf hojjetaa akka jiran ta'uu godina Walloo Kibbaa keessatti magaalaa Waldiyaaf kantiibaa akka ta'an obbo Mohaammed Yaasiin VOA'f ibsanii jiru. Kantiibaan kun akka jedhanitti namoonni naannoo daangaa bulchiisa naannoo Amaaraa fi Tigraayi irraa godaanuun
waldiya seenaa jiran sibiilonni hangi tokko magaalaa waldiyaa keessaas dheessaa akka jiran kunis olola sobaa miidiyaa hawaasaa irratti dhiyaatuun kan walitti bu'iinsi magaalaa waldiyaa dhaqqabe jedhurraa ka'uun akka ta'e dubbataniiru. Kanaafis uummanni oduu sobaan akka hin gawwamne gaafatanii yeroo ammaa immoo magaalattiitti uummanni deebi'aa kan jiru ta'u ibsaniiru jechuudhaan Masfinaa Raagee gabaasee jira. Roobni baranaa kasilaa ta'uu qaburra darba waan ta'eef jecha uummanni Itoophiyaa miliyoona 2 ta'u balaa lolaa bishaanii fi lafti citee galagaluun miidhamuu ka danda'u ta'uun ibsameera. Bulchiisa naannolee fi bulchiisi magaalaalee yaaddoo kana qaban humna qophii gochuuf qaban jabeessuun akka hojjetan taasifamaa jira jedhameera. Qophii kanaafis qarshiin biiliyoona 4 akka barbaachisu komishinni hooggansa hojii balaa kan federaalaa beeksisuusa Addis Chokkol gabaaseera. Demokiraasii dhugaaf baaldaraas jedhamu bayii filannoo biyyoolessaa samarsaa jaaffaa kan hin fudhanne ta'uu beeksisee jira. Magaalaa Finfinnee keessatti kan dorgome baaldaraas har'a ibsa baaseen filannoon sun amanamaa fi kan haqaa ta'uusaa kan hir'isu gochi hedduun gaggeeffamu qorannaan mirkaneesseen jira jedha. Komee isaa kana boordii filannootti dhiyeessu iyyuu deebii dhabuusaan Finfinnee keessa kan jiran naannoo filannoo 23 keessatti 21tti filannoon kun irra deebi'ee akka gaggeeffamuuf mana murtiitti himannaa banuusaa baaldaraas ibsee jira. Iyyata baaldaraas dhiyeeffate kan ilaaleen itti gaafatamtoota hojii kan boordii filannoo argachuuf raadiyoon sagalee Ameerikaa yaaliin taasise kan hin milkoofne ta'uu baatus guyyaan ba'ii filannoo ifa ta'e san walitti qabduun boordii filannoo Adde Burtukaan miidhagsaa haasawaa dhageessisaniin boordichi filannoo amanamaa gaggeessera jechuun dubbachuun isaanii ni yaadatamaa jechuun Keenadii Abaate Finfinnee irraa gabaaseera. Soomaaliyaan pireezidaantii fi miseensota paarlaamaa haaraa filuuf tarkaanfii ishee dandeessisu fudhattee jirti. Kunis miseensota mana maree isa ol aanu magaalaa gama kibbaa fi buufata doonii taate Kismaayo keessatti eega filachiiftee booda. Miseensota 72 kan qabu gumiin kutaa Jubaland barcuma isaan jalqabaa arfan miseensota 54 kan qabu mana maree isa olaanuuf Kismaayo bakka yeroo tokko maadhee jabaa Al-Shabaab ture keessatti eegumsa jabaa jalatti gaggeessan. Barcuma mana maree isa olaanu keessaa qabnu 8-4 namoota fillee jirraa. Kunis fuula duraatti deemuuf tarkaanfii milkaa'ina guddaa qabuudha jechuudhaan dura ta'an komishina filannoo kan kutaa Jubaland Siyaad Mursaal dubbatanii jiru. Oduu ammaaf qabnu kanu. Kan dhaggeeffachaa jirtan Washington DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Baqattoonni Eertiraa Itoophiyaa keessa qubatanii jiran ajjechaa fi miidhaa mooraa baqattootaa isa Tigraay keessa jiru irratti raawwatamaa jira jedhanii balaaleffachuudhaan waajjira dhaaba mootummoota gamtoomanii isa dhimma baqattootaa irratti hojjetu UNHCR fuulleetti Finfinnee keessatti mormii dhageessisaniiru. Akka qindeessitoonni hiriira mormii kanaa jedhanitti mooraa baqattootaa keessatti namoonni 5 ajjeefamanii 19 immoo butamaniiru. Akka mooraan baqattootaa Tigraay keessaa ga'ee bakka biraatti jijjiiramus gaafataniiru. Ejensiin dhimma bulchiinsa baqattootaa fi warra baqannaarraa deebi'anii Itoophiyaa gamasaatiin nageenya baqattootaatii fi daawoo kennaa jirra jedheera. Sahaayi Daamxoo gabaasa qabdi. Baqattoonni Eertiraa magaalaa Finfinnee keessatti argaman kaleessa waajjira dhaabbata mootummoota gamtoomanii fuulduratti haleellaan naannoo Tigraay keessatti baqattoota Eertiraa irratti taasifamu dhaabbatu jechuun hiriira nagaa gaggeessanii jiru. Obbo Tasfaa'um Kaasaa kaampii baqattoota Tigraay jiru Hitsaab jedhamu keessatti jiraachaa turu ibsuudhaan haleellaan kaampii isaanii irratti baatii 7 dura raawwatamuun kaampiin isaanii cufamuudhaan dhiyeessuun gara Finfinnee dhufuu isaanii ibsan. Ammallee haleellaan kaampii baqattootaa keessatti taasifamaa jira jechuun dubbatan. መጀመሪያው እዛ ትግራይ ካምፕ ያሉ በማያይንና በአዳሃሪሽ ካዩን ሪረከና እንጀልቀባ በቀጥቶትኒ ሃዳሩሺፊ ማይኒን ጅረን አጂፈማጅሩ ተጃጅለው አንሳፈያ አርገቻ ኛታፊ ድግር ሰገራገራ አርገቻ እንጅረን ከናፍ ገረ ነገኛ መንሲሳን ጅሩቲ አከበቂ ሳኒፍ ጅጅረሙ ከንጀሩራ ለመፋነ ሞኑቲ ወሪቡቃኔ አስዱፍኒ erga Finfinnee seennee jeturubbaa garuu aaraa ta'ee UNHCR homaa deeggarsa nuuf taasisee hin beeku gama tajaajila fayyaan ta'ee karaa waraqaa eenyummaatiin inni sadaffaan deeggarsi baqattoota Eertiraatiif kennamuu qabu homtuu nuuf taasifamaa hin jiru.
kanaf hiriira baani jedhan. Obbo Hermoon Nagaash baqattoota Eertiraa keessaa tokko ta'uu dubbatu. Hiriira kaleessaa irrattis deebii gama waajjira dhimma baqattootaarraa kennameef akkasiin ibsani. Biyyoota 15 dhufan keessatti deebiin isiniif kennamaa nuun jedhan. Gama biraatiin komishiniin kun haleellaan baqattoota irratti qaqqabaa jiru akka dhaabbatuuf dhaamsa ni dabarsiisaa jedhan. Akka ibsa ejensii dhimma baqattootaaf godaansarraa deebi'anitti baqattoonni Eertiraa Tigraay turan keessaa kanneen 1,000 caalan gara Finfinnee dhufuu beeksisee jira. Dubbii himaan ejensichaa Obbo Ba'aa Kaalnugusee dhimma kanarratti akkas jechuudhaan dubbataniiru. Siddatamiyochuu yoottuuti. Baqattootni kunneen kan ba'an buufata baqattootaa Hisaasii fi Shimaalbaa jedhamu keessaati. Ji'oota 7 darbe gareen Hawaat Haleellaa raawwachuu hordofee buufatni baqattootaa kun cufamanii jiru. Baqattootni bahan muraasni gara Haaddee Haruushii fi Maahinii jedhamutti kan gaggeeffaman yommuu ta'u, baqattoota 19,000 ta'antu achi gale. Namoonni 5,000 ol ammoo Finfinnee galanii jiru. Galmaaniirus garuu dhugaan jiru baqattootni yeroo magaalaa seenan eegumsa nageenyaa ni taasisaaf mootummaan garuu tajaajila kanneen biroo kan kennan dhaabbilee idilaa addunyaati. Obbo Ba'aakaal itti dabaluun hojiin guddaan ejensichaa baqattootaaf eegumsa taasisuudha erga jiraniin booda baqattoota Eertiraa Finfinneef Tigraay jiran ilaalchisees waan jedhan kunooti. Yeroo mangist yesdatanyuchuna kasadda tamallashosh guddaa ejensii. Ejensiin dhimma baqattootaaf warreen baqaa deebi'an kan Itoophiyaa rakkoon bakka qaqqabetti ammas kaampii Haaddee Haruushii fi Maahinii baqattoota irratti haleellaan gahaa jiruuf nageenyi isaanii bakka eegamutti jijjiiruuf qophii barbaachisu dursinee taasisnee jirra gama keenyaan. Fakkeenyaaf Daabaat irratti lafa hektaara 91 ta'u fudhannee dhaabbileen idilaa addunyaa garaa garaa dhufan da'oo baqattootaaf ta'uu akka ijaaran haala mijeessaa jirra. Baqattoota yeroof dhufan keessummeessinee da'oo yeroof keessa turan mijeessinee jirra. Mootummaa naannoo Amaaraaf bulchiinsota naannichaa waliin amma kan dhufan baqattoota 100 ta'aniif deeggarsa barbaachisu nyaata irraa eegallee gooneerraaf nuti akka mootummaatti dirqama keenya ba'annee jirra jennee amanna. Finfinnee kan jiran irratti akka rakkoon nageenyaa hin geenyeef bakka jiranitti kanneen gabaasa godhaniif eegumsi ni taasifamaaf. Gaaffiin baqattootaa kun deeggarsi barbaachisu nuuf hin taasifamnedha. Kun ammoo sirriidha. Nuti dhaabbilee idilaa addunyaa dhimmi kun ilaallatu gaafachaa turreerra. Dhimma kanarratti dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti hooggantoota komishinii dhimma baqattootaarraa deebii argachuudhaaf yaaliin taasisni har'aaf milkoofni. Qaamni mootummaa naannoo Tigraay jechuudhaan of waamu kan Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraayiin durfamu ibsa baaseen baqattoota Eertiraa irratti haleellaan raawwatamuu fi buqqaafamuu isaanii gabaasaaleen ibsan bahaa jiraachuun isa yaaddessuu ibsee jira. Qorannoon dhaabbata mootummoota gamtoomanii idila addunyaatiin akka gaggeeffamus ni gaafanna jechuudhaan ibseera. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaayi Daamxoo Finfinneerra. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Kanaan dura dorgommii olompiikii irratti meedaaliyaa warqii 2 kan injifattee fi amma Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa pirezidaantummaadhaan kan hoggantu atileet Daraartuu Tulluu akkasumas bifa ispoortii taekwondootiin yeroo duraatii fi Itoophiyaa bakka bu'ee atileetiin dorgome Salamoon Tufaa Tigisti Gammeetti waan himan qabu. Akkuma beekamu Tookiyoon atileet Abbabee Biqilaa maraatooniidhaan bara 1964 irratti meedaaliyaa warqii argachuudhaan bakka seenaatti hojjatedha. Kanaaf jecha dorgommiin amma hiikaa addaa nuuf qabaa jetti atileet Daraartuu Tulluu. Qophiin kun kanatti aanee dhiyaata. Kamoltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa qophiin laba ta'an har'aa jalqabeera. Qindeessii anan isinii dhiyeessu immoo ani Tigisti Gammeeti. Gara dubbii ijoo. Gareen atileetota Itoophiyaa ji'oota 80 darbaniif tapha olompikiiti qophii gochaati ture. Dorgommii jimaata har'aa godhame irratti milkii agarsiisuu jalqabeera. Olompikiin Tookiyoo erga taphatamuu jalqabee torban guutus gama fiigichaatiin meetirii 800, 500 fi 10,000 akkasumas dorgommiin maaraatoonitii fi atileetiksii kaanii 7 fi dhumaa kana keessa geggeeffamuudha jira. Jaalattoonni bifa ispoortii kanaatis iji isaanii atileetota irra jira. Hooggantoota fi ogeessota atileetota wajjin gara Jaappaan imalan keessa immoo antanaan dura olompikii irratti medaaliyaa warqii 2 galmeessite pireezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa atileet Daraartuu Tulluu takkaa qophiin jiru maal fakkaata jechuudhaaf kamisa kaleessaa
bilbilaan Jaapaan irraa haasofsiiseera. Walumaa galatti qophiin keenya gaarii ture. Egaa boru isa calqabaatti calqabna. Gaarii du'e hunduu ta'a jenneetti yaanna boru calqabna jechuudha. Medaaliyaa meeqa eegnu barana garee Itoophiyaarraa? Boru meeqa 2010 calqabaa calqabaati. Isarraa meehoo rabbii fuula dhufte mee boru bilbiitii isarraa ka'ee taasifti maanafe. Daraartuun kaleessa kananatti himte egaan akkuma yaadde gareen Itoophiyaa guyyaa har'aa of kaleera. Fiigicha meetirii 10,000 garee dhiiraatiin Salamoon Baraagaa injifachuudhaan medaaliyaa warqii argateera. Baay'ee qaranii jiru dhugaa dubbachuu barbaachise biyya 8 kana keessatti gareen olompiikiidhaaf fudhatame hundumtuu atileetis jedhii, leenjisaas jedhii, hakimiis jedhii, ogeessas jedhii, teekinikas jedhii, siraasaxaabee, hojjechagessas jedhii hundumtuu dhugaatti hojjetamus baay'ee dhamanii jiru. Baranaa Jaappaan Tookiyootti ta'uun isaa immoo garee kanaaf hiika addaa qabaa jetti atileet Daraartuu Tulluu. Akkuma beektu immoo Jaappaaniitti immoo seenaa guddaa qabna. Seenaa sun immoo isa jaallatamaa isa guddaa atileetii kabajamaa Shaambal Babbiqilaa asitti bara 1964 akka asirratti warqii isa lammaffaa argatee beekama. Kana waan ta'eef nus immoo kabaja inni gaafsan qabu san irraas immoo deebisuu qabna jennee walumaa galatti 800 irraa amma maraatoonii. Amma dandamaa ta'een maqaa Itoophiyaa waan gaariidhaan kaasuu qabna jenneeti gaa kutallee kana irraa rabbi immoo rabbii fi kadhannaan uummata keenyaa nu biraa jiraatu jenneeti yaanna kanatu jira jechaadha. Weerara vaayirasii koronaatiin walqabates qophii ji'oottan 80 darban atileetonni gochaa turan keessatti 100 jiraachuu an ibsitu. Atileet Daraartuun calalliin dandeettiin atileetotaa ittiin gamaagamamu yeroo 3 Ogaa gaggeeffame keessatti calalli san keessa qorannoo godhameen atileetonni namni tokko vaayirasii koronaatiin qabamus isaanii beekamus amma garuu hundumtuu fayyanii dirree olompikii kanarratti argamuus isaanii gammachuu guddaa ta'us ibsite. Kubbiin koronaa yookaan immoo dhiibbaa koronaa xiqqara jedhee kan laallamu miti akka laayyatti kan laallamu miti bakka guddaa qabate akkuma kun immoo Itoophiyaa duwwaa yoo ta'e egaa addunyummaa irratti kan ta'edha. Garuu gaddas kan warri galan immoo koronaa irraa laallamanii bilisatanii jiru. Kun immoo wanna guddaadha nuuf Itoophiyaaf wanna guddaadha. Keessattuu yeroo hunda wal dorgommii gaafa seenan kana isa wal dorgommii seeniin mirmaraa isaa fudhatu. Ammaa wanni jiru haalli jiru gaariidha. Waaqa wajjin gaarii ta'a jennee yaanna garuu dhiibbaan koronaa baay'ee qophii irrattis seewaa akkasii piresidaantii boonaas wanna xinnaadha jennee wanna laalluu miti jechaadha. Keessattuu karaa atileetiitiin warri qabameen jiraatu baniyyuu. Haa ta'uyyuu malee isaarraa immoo bilisa dhabanii gara ispoortiitti yookaan immoo gara waldorgommiitti deebi'anii turanii amma garuu gara Jaappaaniitti gaafa dhufnu kana ijoolleen keenya inni baay'een isaanii hundumtuu jechuu dandeenya guutumaan guutuutti bilisa jiru gaafa waldorgommiitti as qophii isaarraa. Atileet Daraartuun fiigicha odoon dhaabin dura olompikii 4 irratti hirmaattetti san keessaa 2 mootee medaaliyaa warqii fudhatte yeroo 1 sadaffaa hoo 1 immoo 4ffaa taatee xumurte. Dubartii atileetii Afrikaa yeroo duraatii shaampiyoonaa olompikii ta'uudhaan seena galmeessites. Yeroo ammaa kana hooggantoota atileetota Itoophiyaa 35 qabatanii olompikii Tookiyoo irratti argaman keessaa takka ta'uu isheetiin muuxannoo saniin atileetota qarqaaruu hoogganuun maal akka fakkaatuun ishee gaafadhe. Egaa garaagarumsa gaafa ofii kaattu. Dhuunfaa keetiin waa'ee dhuunfaa keetiin yaadda gaafa moo hooggantu hunda isaanii hoogganta hunda isaanii bakka buuta alaafinni isaan hundaayyuu sirra jira kuni kaa garaagarumti qaba jechuudha gaafa fi dhoogamsan dhuunfaa keetiin egaa isa waan amma dandeechu itti hundu taata har'a garuu jara kana inni hoogganta hoogganu jechuun immoo warri 35 kun hundu si jira jiru jechuudha. Innaa kana hundatti immoo iyyuu bakka bu'ummaan isaanii yookaan immoo responsabilitii isaanii sirra jira jechuudha. Kunis baay'ee ulfaatadha. Garaagarummaan isaa baay'ee addaan jira jechuudha. Gabaabumatti beekumsa qabuun muuxannoo qabuun biyya kiyya qarqaruun immoo haalaaf immoo carraa biraati. Carraa biraa immoo gara biraa kennee immoo amma hin danda'ame yeroon qabuun.
Mutanung kabun biya ko karkarung ko anak gemes gudas cara gudas. Malif Olympic itu ni wana ka ak boruana katumiti tawana katumiti. Ugahurit anta ko kanaga tuna. Nam nara hirmari kun boru masu yang dau bata. Nam nimo ay aku amin nara iraju rukun nimo boru jira cua cua danda. Karena wanti cara gatan kanat. Ini gudani. Why ke dua lalu miti nuga wan nasgenye fi wan umman nukarkarif wan umman nubrat abate fi wan umman jalti fasgenye kana wante fi wan arra asgaun ke kun why matati why biyati wan ta why biyamo sidra ta uqaba wan du wan na huye tu si sidra le mati ke undare mal ma ke unda du ta uqaba akka adinyat nima ko aja qofatu darba kranti sanza nima to ko aga ja andiru adinyaratti direct darbu olympic darbu animo afrika bakabule afrika rat matara sandarbeting gara olympic jare kranti olympic kana nujje tan yarat ko asada fan je nima ko aja kisa hayega baga gamadde sporti kana hirmachum tu qoftu wanna guddada memut anu ke wan argiterra olympic ke ga dirre guddada dirre sporti guddicha atleton ni yadani hawani ratirmatani wan kanarra baratinutti sporti kanangaru oldorgomi afrika matara yorohun dande na ogabaye darbun dande amme dure ammo ani ogga saddetin bodden darwe ogabaye ti wabaye barum sahunda wa buja wa hunda bakaka wajja kiya gana magandara torbon seperti gugya jangan menuju agamaan jangan maaf galgal saya agak jangan menuju gugya tiko, karena wanita bayi ni tiap hari olimpik ini under budget ini oga kanon dah kisite ini na milikai amna baki kan abdi kisya biar kille alabashi baki senarati kasun kathletik sih ti acerati olkita kaun bayi yang gemade. Acara termacu bicara tentang kalti sedut yang mu gamma debra dan bafan untuk ejra diploma atau bafan be. Jorgon itu acara ti mu jecu wanda gudah atau koyo mu ti kalti ke olba. Anita bersedih gue acara ti diploma ke kami nute merodra itu diploma sibe bayi gamma de. Hai Eka Salamon, Yerobi yatti simatam tu diploma ke kabat tesura one. Warrafi de gartota ke wajjin kaate amma kara Facebook ilalatin jira asi wajjin in diploma qabatani mullatan haadate natti fakkatani amma gammadan san haati ya baaye gammadde kanan dura akabe kamitti oboletin lamanti ya olimpiki vatir matani in dente simattu baaye gammada dura aninde na yaada dura akanatte dura simattu ye na yaada dura dura Mestilah tu fajar ti tak kabel golongan ti cerat ti keramat ti tak kamu London marathon itu mana mampu kuatul buat ti isi tu sahut dah harga ti tegis tu fajar Rio Olympic ti keramat tu London marathon ni muat ti itu mana mampu kuatul Olympic ti sedi jele sedi kompresi tu je cua. Dergaggo Salamon dadabbirra yirtareifu biya geche dorgumirra yero kenu kenu keti ti ulfadu kabajamtota dadgeifatota kenya kubilla batarra kanwan rawat anis sirba ayyalan guse misleto tafarsu kana sinafere tanan kubilla batarra tumura torban saganta biratin matadure birati walti debina anitigistu gammeti nagahan kan dhaggeeffataa jirtan Washington DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaati. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata United States calaqqisu isiniif dhiyeesse. Ministeerri dhimma alaa United States waggaa waggaadhaan warreen namootan seeraan ala daddabarsan mormuudhaa fi of kennanii fi badhaasa kabajaa kenna. Akka bara darbee bara kanas sababa COVID-19 kan ka'e sirni namootan saddeeti badhaasa kabajaa argatanii kan raawwatame karaa toora masariitiin. Ministeri dhimma alaa United States Anthony Blinken namootan bara 2021 fi badhaasaa fi filataman galateeffataniiru. They're advocates, public servants, leaders of NGOs. Warreen namootan dadammaqsan hojjettoonni mootummaa
hoggantoonni miti mootummaa akkasumas warreen daddabarsiisa namoota seeraan alaa karaa kamiinuu dhaabsisuu yaalan, warreen miidhamtoota gargaaran, warreen yakkamtoota seeratti dhiyeessuudhaaf gargaarsa godhan, warreen karoora tarkaanfii biyyoolessaa kalqanii hundee rakkinaa isa namootaan akka biyyaa biyyatti daddarban taasisu addaan baasuu yaalanii jiru jedhanii Antoonii Bilinkan. Lammii biyya Bireetin guddittii kan taate Imeeldaa Pool jaarmiyaa miti mootummaa farra namootaan seeraan ala daddabarsanu Meerii Waard Looreetu jedhamu hundeessite warreen Albaaniyaadhaa fi Awurooppaa keessatti seeraan ala namootaan daddabarsan mormuudhaa fi sochii Iroopiyaan Riineet Neetwork jedhamu kan uumtedha. Joosiyaan Liinaa Beemee Kaasoo'i Rippaabilikii Giddugala Afrikaa keessatti qaama farra namootaan seeraan ala daddabarsanuu ijaaruudhaan biyya ishee keessatti yeroo jalqabaatii fi karoorri tarkaanfii daddabarsiina namoota akka hojiirra oolu taasifteetti. Chantal Saadiboo Saasee dhimma daddabarsiisa namootaa irratti bara 12 hojjechuudhaan jaarmiyaa miti mootummaa kan dhimma ijoolleewwan seeraan ala daddabarsanii irratti hojjetu hundeessuudhaan nama falmaa jirudha. Soo'ichi Ubusuukii Jaappaan keessatti mirga hojjettoota lammii biyya alaa irratti nama hojjetudha. Bara hedduudhaa fi jaarmiyaa leenjii hojjettoota biyya alaa dugda duuba dhaabbachuudhaan miidhaa hojjettoota dirqisiifamanii hojjetan hambisiisuudhaaf boqonnaa malee hojjeteera. Shaakiyaanoovaa Kaasanoovaa biyya Kaazaakistaan irratti daayireektara wiirtuu seeraa hirmaanaa dubartootaa Saanaa Saaziim jedhamuuti. Dhimma namootaan seeraan ala daddabarsamanuu irratti hojjeta. Jaarmiichi waa'ee namootaan dhimma kanaan miidhamanii irratti tajaajila dadammaqsaa kenna. Guutummaa walakkeessa Eeshiyaa keessatti baqattootaa fi warreen miidhaan irra qaqqabe gargaara. Giwulermiinaa Kaabaraaraa Figeroowaa abbaa alangaa addaa dhimma namootaan seeraan ala daddabarsamanii irratti kan hojjetan. Dandeettii waajjira abbaa alangaa mootummaa Meeksikoo nama guddisanii fi dhimma daddarbiisa namoomaa irratti qorannoon akka gaggeeffamu nama taasisanidha. Mahammad Ali Obedili gargaaraa hayyaduree ministeera bulchiinsa misoomaa hojii fi dhimma hawaasaa mootummaa Kaataar jalatti deeggaraa fooyya'insa hojiitii fi daddabarsiisa namootaati. Akkasumas imaammataa fi sagantaa namoota daddabarsuu irratti qophaa'an nama hojiirra oolchedha. Rosiyoo Mohiraaniyeetoo biyya Ispeen keessatti waggaa 12 fi hokkora saalaa fi dhimma dubartoota faayidaa saalaatii fi daddabarsamanuu irratti falmii nama godhanidha. Karaa baay'eedhaan lolli karaa namootaan seeraan ala daddabarsanuu irratti gaggeeffame sadarkaa naannooti. Al tokko hawaasa tokko irratti hundaa'uudhaan. Namootaan jajjaboon warreen dabarsanii of kennanii lolicha hoggananii fi kabaja kenninaa jedhanii Antoonii Bilinkan. Kan kanaa olitti dhageessan ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteets calaqqisu ture.